dhiira bakka ati hanqatte si guutu dhiira bakka ati irraa hafte fuudhee si geessu dhiira waan ati dhabde si kennu dhiira nabi Muhammadii walissi fidu dhiira rabbii walissi hidhu dhiira faaya islaamummaa sitti uffisu filadhu gaafa kana haadha sirna qabu taata gaafa kanallee dhiira feete filattee haadha abbaafillee tola ooltee barumsa yoon qabaannillee kuftuudhaati har'a yoon baratiin heerumee baradhaan diraamaadha piraankii beeytu piraankii wal sobu wal fuunee barannaa kan jedhu sun piraankiidha hedduun isaa piraankii ta'e hafe wal fuunee wal qaraasifnan suni piraankii biraa ta'e hafe yooma waan biraa wal qaraasise malee namni baada wal fuudhee ima ilmii waliin qaraasifnan naadira takka takka jira naadir of sossobu har'a yeroo qabdu sa'aatii kee filadhu hiriyaa kee filadhu sa'aatii kee qusadhu guyyarraa mataa kee kana hadiifni rasuula rabbii si haaseeru guyyarraa aayaa wahii mataa kana si haa dabalamu guyyarraa waan amantii keetirraa hin beekne baradhu amantii qofallee miti saayinsii addunyaallee baradhu jireenyi gama lacheenuu ta islaamaati waan taateef lachuu guduunfadhu har'allee si fayyadu haa baatu har'allee barsiisuu haa baatu bor ilmaan kee homa qabdu kana xabbitaallee yoo qabaatte sanuma itti buufte ilmaan tee faaqidu shay'i laa yuuxih namni muuziqaadhaan heerume namni muuziqaa qoma guuttatee wal fuudhe namni musalsalaa fi diraamaa wal fuudhe ilmaan akkamii oomisha leencii saree dhalaa sareenoo leenca dhalti kam akka ofii gadi baasa kam akka ofii maal jedhan warri saayikooloojii addunyaa tanarra barataan dadhabaan hin jiru jedhan barsiisaa dadhabaa malee maaliif jennaan isatu oomishe waan ta'eef namni nama akka ofii oomisha nama akka ofii gadi baasa kanaaf haadha bulii ta'uuf haadha sirnaatiif qophaa'uudhaan waan jinnee fi waan hin bannee hafuura rabbiitti baasaa rabbiin haa taasisu waan dhageeffannee fi waan barannellee hafuura rabbiitti fudhachuu rabbiin haa taasisu deddeebisee rabbii kun haa barsiisu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.